Tokkummaan keenya yoom ibsamaa? Hanga yoomii jibbaan faarfamaa? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة ربي وسلامه على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء أهل الصدق والوفاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ijoollee kiyya waa kadhee ishiinaa jedhanii silaa hagatti amma dubbatamte qofatti gabaabbanne silaa ilmiin isinitti hin xiqqaanne. Akkuma beektan, wanni asitti walii yaalu wali dhufne, wanni nu dheebonnee bishaan dhabne, wanni nu beelofnee midhaan dhabne, العمل الصالح, hojii dhiirri kaleessaa ittiin milkoofte daqiiqaa qubaan lakkaa'amtu, sa'atii miti. Daqiiqaa qubaan lakkaa'amtu achi tarkaanfattee as tarkaanfattee jannata dabarte. Aniifis waggaa 50 lafa jirra. Dheebuun keenya iltizaama. Dheebuun keenya tawxiida. Dheebuun keenya tawfiiqa. Dheebuun keenya tokkummaa. Dheebuun keenya obbolummaa. Isin hawaasni bal'aan Oromoo jedhamtanuu isin keessan jira waan ta'eef, firri firaa dhugaa dubbata. Dheebuu caalimaa hin qabdanu, rakkoo jechuu irrina caalimaa hin qabdanu. Waan kanarraa waa hedduu miilli kun nu jalaa deddeemaa bakka hedduu deemu waan arge qaba. Waan qabu namni xabala qe'ee jiru corroqa sehaa, hora qe'ee jiru namni corroqa se'aan haasaayyuu keenya duraati. Wanni ulamaa'ii keenya irraa fayyadachuu nu wallaalchise heddummina wal bira jiru natti fakkaate akka yaadutti. Ilmi namaa waan dheebotee rakkatee argate jabeeffata. Isiin tun haa yaalamtu amaanaa. Nama tokkon arge biyya addaatti. Afaan Oromoo amman si qala yoo jaan hin beeku. Darsii Afaan Oromoo sheeka Oromoo bira taa'a. Miftaah jedhama maqaan isaa. Saba biraati, Muslima. Miftaah maal asii naan, saba kiyya bal'aa biyya Itoophiyaa jiru keessa nama aalimaa tokko na qaraasisuun dhabe, Afaan Oromoo kana dirqumaan gurra na seenee baradheetiin eegasii saba kiyya deebi'ee barsiisaafanii naan jedhe. Naman irratti qara'es nin beeka. Kitaaba Riyaadaa fayyaa jalqabarraa haga jalaatti gabbuuse. Eega sana gabbuusee ka'e, Afaan Oromoollee barumsa sii walumaan gabbuuse, waan ajaa'ibaa. Eegasii ilmii fudhatee amma daa'ii beekamaadha saba isaatiif. Ummata akkanatti ilmii dheebotee hamilee hagana geessu siichin Afaan Oromootiin. Ilmiin biyya sana Afaan Oromootiin malee daawaan hin jiru. Amaariffaan kunillee laga ceenan xiqqoo gabaabaadha. Ummata Rabbi isin guddise gamattis gamanattis amma hinuu dhiisi, dagaagdanii daraartanii Rabbi isin haa horsiisu, Rabbi isin haa bal'isu ammallee. Markaza Ameerikaa Sheekh Abdusalaam keenya, Sheekh Muhammad Amiin Ibroo keenyaa wajji deemne agarre, waan deemaa jiru taarika achii isinitti himu. الحمد لله رب العالمين. Nuti dheebuun keenya dhabuudha. Dheebuun keenya ilmiitti deebi'uu, ulamaa'itti deebi'uu dhabuun nu ajje. Namni dhukkuba arge dawaa barbaaddachuu hin oolu. Bineensi guyyaan argan halkan nama hin nyaatu. Hawaasa kiyya bareedaa. Hawaasicha kana ni ilaale, qalbii bal'aa qaba. Harkaanis arjaadha. Nu sheekotii biras rakkina jira, sheeka kiyya Sheek Jamaalittiin dabala dubbii isaanii. Aniif Sheekh Amiin Ibroo amal lamman duubaana dhaqqabanii amal sadaffaa afraffaa itti fufanii hawaasa afaan keessan kana dubbaturraa mana miliyeenaraatiin doolaara walitti qabne, 2,500,000 ol walitti qabnee markaza dhaabneef. Namni akkanaa doyinaa miti. Namni akkanaa wanni dhaqanii argan. Muujizaa takkitti irraa obsuu dadhabeen. Waa'ee badhaasummaa achiisa. Guyyaa tokko Masjida Tawfiiq isinuu as teessanii online buusii waliin qabna jennee masjida waliin qabamnee, biyya sanitti addaraasha guddaa akkanaa malee seerriin hayyamu, addaraasha guyyaa 3f doolaara 12,000 kafalama. Achitti walitti deemuudhaan walii tokko dhufeeti, bareedaa kiyya Arsiiti. Sheekha kamalee, sirrii iccitii isinitti himadhaa jee. Bareeda jee. Eegan Ameerikaa dhufee ganamaa galgala dalagadhee doolaara 7,000 qofaan akaawuntii keessaa qabaa. Dhiirummaan biyya kanaa cinaan tokko ka dubartiiti. Hayyama isaanii malee kiyyumarraa baasee kennuu hin danda'u. 7,000 kana rabbiif irraa bahuudhaan barbaada. An takka jedhee lafaa jalqaba. Markazni kun isinitti ta'abdannu haa bitamu. Waa naa godhaa jee. Maal sii godhuun jeen. Bakka hin taa'u dhoyseen isinitti himaa. Hoggu dhiirri ol kaatee waan qabdurraa sadaqattu. Anachuma taa'een akkana jedhaa, maqaa nan dhayinaa jee. Na qabdii galgalli kiyya ta biroo taatii jee bar. Mee dhaggeeffadha. Amma dhiirti lamaanuu edaa waa wal qabdi. Amma nu madrakiitti ol baane, yeroo madrakiitti ol baane akka shayni keenya warra amaanaa sila na kenname irraanfadhe, wamaan isaa waan adkura laakiin irraanfii amma ija babaafne tokko kormichi baale lafaa ka'ee takkaa taarika hin jirre doolaara 10,000 rabbi of qabee jee. Allahu akbar. Doolaara 10,000 yoo inni of qabe, amma gurbaan kiyya silaa wanni hundi pilaanaan deemtimi. Anaaf si pilaana tolfata seenu malee bara rabbi bira katabamee dhufee teessee bara. Nu pilaana rabbi irraanfatuutu gartee diin irraa nu fageesse. Kullu shay'in bilqadari hatta al-ajza wal kaysa hin jenne rasuulli keenya alayhi salaam. Yoo nuti achi geenyee silaa amannee barannee jenne, bineensa wallaalumaan nu nyaate malee. Wanni ati dadhabbii fi mirqaana ofitti dhageessu wallaahi qadaruma rabbiitiin ije. Hagas tokko achi fagaannee amanuu qabna. Mucaan akkana yoo ijji walirra nu bu'e akkana jedhe. Anamma dagadhee mirqaana, abshiroo kiyya ol ka'i kaa milkaayin jeen maqaa warri dhaga ha abshiroo kiyya moo jettee akkana jetteetti. Inni dhoksaadhaan natti hima. Du'aayii godheefi matuma hokkataa gaa ta cabxe gara feete naa yaatu bara. Haati manaa yoo akkana jettee agarra. Wal quba qabaniimi. Malee hin qabu 7,000 irraa bahe. Mu'jizaa imimmaan na buusise duuba haati manaa taf jennaan achi ol kaate. Abbaa manaa kiyyaatu har'a taanaan dhiira bira hafa. 3,000 kan hin dhoyfadhe jira, 10,000 guuttuu fi dhiiratti naa qixxeessaa jiru. Allahu akbar. Takbiiraa isaa kana galaanaa jedhaa malee asitti hin dhumatu inshaallah. Kanaaf kiyya bareedaa. Hangizee hunda wanni qalbii na cabsu, hawaasni keenya as taa'u kun akka uummata biraa dheebuu ilmii qabaatee ilmii dheebotee dhaba ilmiitii fi hiyyummaa ilmiin qabu. Khutbaa dhibba meeqaa fi muhaadara dhibba meeqatti isin irra geggeeffamee jira. Sheekotiin giraamara Arabiitii fi nahwii fi usuul alfiqii fi qawaa'idaa fi waan adda addaa isin irra balliftee mas'alaa dhaalaatii fi mas'alaa jajjabduu beekuudhaan isin dura haa jiraattu malee, isin hundi waa mataa qabdan yoo asiin seenee asiin bahuu baate. Hadaraa, hadaraa, hawaasa kiyya, an dhugaa rabbii waan hin deemee arge keessaa Afriiqiyaatu isin eeggataa jira. Hawaasa Oromoo rabbi isa bal'ise, rabbi isa gabbise, aalimaan, qabeenyaan, hayyummaan. Dhugaadha, dhiibbaan jiruu fi hacuuccaan nurra ture. Himannaa fi boo'ichi hin barbaachisu amma. Dabarsaa yeroo sana gaafadhaa. Kana taanee akkana turre bara. Lakki, waan turte dhiisii, waan ta'u deemtu naa himi. Karoora lafaa qabdu naa himi. Guyyaa rabbii irraa maal haffazuu qaba, maal qabachuu qaba? Ani wanni gammachuun na dhaga'ame ijoollee kiyya kanarraa waa wahii yaadadhe. Rabbiin gaafa badhaasu guddoon dhamaasu, rabbi nuu birmachuun dhihaatti na fakkaate. Maaliifi garanaanis aangoo asiin nu kennee, garanaanis shabaabaaf qeerroo diiniitti as deebisuun araarama gartee mallattoo araaramaati. Yoo shabaaba kana biran dhaabbanne Silumaahuu fawqa al-ardi tahta al-ardi khayrun min dahrihaa jedhan. Gubbaa jiraachuu irra jala jiraachuu irra sii wayyaa jedhan. Karoora naa qabaadhaa. Shabaabaan Rabbi lafaa kaase diinii kana kaleessallee Qawla gaarii itti fudhadheef. Innahum fityatun aamanuu birabbihim zidnaahum hudaa jedhe. Abuu Bakriin gaafadhu shabaaba waggaa 28 bar. Umar ibnu Khaxxaab waggaa 27 bar. Abdallah ibn Abbaas waggaa 13. Shabaabni kun hundi isaatuu dhiira kaleessa Rabbiin Nabi Muhammadii mirga ta'anii akka isaan diinii kana ergaa Rabbi aalamaan ga'aniif Rabbi qopheesse. Garuu bineensi karaa keessa jiru hedduudha. Miidiyaan amma deemaa jiru, kufriin deemaa jiru, shirkiin deemaa jiru, shahwaan nafsii, musiibaan gurguddaan asumatti nama biraatuu dhiisii sheekumaa'uu qabee gad teessisaa jiru. Samma sheeyni sheer sheerii faa irraa dubbatan sanii bara. Anis akkasumaa bara. Sheer sheeriin kun maaluma khayriin keessa jira. Yoon akkana gad tuqu musiibaa addaati. Ka dhagaa jalaa achuma calam jee jaldeessi jedhan. Musiibaan akkanaa sin gowwoomsin. Yaa ayyuhannaasu inna wa'da Allaahi haq. Maaltu itti aana? Falaa taghurrannakumul hayaatud duniyaa walaa yaghurrannakum billaahil gharuur. Shayxaanticha malee waan biraa miti. Junuuda gartee kijiba ka keessi gartee qolaa qopheeffatanii deemaa jiran. Yoo ati dura dhaabattee hin sachoone taate uf malee harkaanuu itti hin haajumtu. Waraana guddaa miti. Iimaana qopheeffattee an diinii kiyya maalin dabarfadhe jettee yoo ati dhaabbatte jechuu obboleeyyan kiyya. Kanaafuu wannan irra gabaabsuu barbaadu daqiiqaan gabaabduudha. Hadaraa haawwan kiyya seenaa Shayma'a isii Rasuula Rabbiitii wajji kufaa, Rasuula Rabbiitii wajji ka'aa mana Haliimaatti Rasuula baattee guddifte. Maaliifan achi isin fageessa? Seenaa gartanii Ummu Ayman Barakat al-Habashiyyaa hiya ummii ba'da ummii ka Rasuulli jedhu eessa irraa jirra? Manni keenya maaltu itti qara'amaa oola? Ustaazu shayxaan ka mana keessa jiru ijoollee kiyya maal naa barsiisaa jira? Ummanni bar amma gara bashannana addaatti sosso'anii jiran. Ustaaza mana keessaa nuu qabanii achi kaa'atanii jiran mana hunda. Ka TV jedhamu, ka muuvii jedhamu. Shayxaana adda addaa. Duunee dhabamnee ziirootti deebinee Arsenaaliidhaa fi tokko maqaan isii maali? Maqaa isii naa himaa hin beeku. Waan garii irraa jaahila ta'uun aalimummaa bar. Akkanuma akkanaa miti isa? Arsenaal bichaa keessaa qabadhe an tabiraan hin wallaale. Haadha manaaf abbaa manaa wal hiikee jira kanarratti. Edaa haati manaa dhoysiteeti gartee maali ta'ee hin beeku Arsenaal ta'ee hin beeku kaan deeggarti edaa. Abbaan manaas guruuppii ilmaan fudhatee kaan deeggara. Osoma iraata nyaatuu jiranuuti guruuppiin isii galchinaan oo jette. Ah edaa ati guruuppii kiyya deeggaraa hin jirtu sadiin si xaallaqee jee. Si nuti hawaasa akkanaati ka kubbaan adda yaasu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kanaaf ilmii dhabaa miti wanni nu dhabamsiisaa jiru. Ilmii sana hojii irra oolchuun nu dhabamsiisaa jira. Irra oolchuu dhabuun nu dhabamsiisaa jira. Isii tana amaanaa isiniin jechuu barbaada. Hawaasa kiyya bareedaa. An gara kiyyaan silaa yoo tokko tokkorraa na shaagalee waqfii ta'e malee akkuma sheeyni keenya jedhan amma hedduu namni in dadawwala. Ka onlaayiniitii fi ka guruuppiitii fi ka darsii zuumiitii fi ka maalii numa jijjira. Ka waaqi'a akka keessaniillee nama tokko silkii naa dawwalan. Bakka kanaa walga'ii jira mee xiqqoo naan jennaanin abshir inshaa Allah numaan dhufaan je'een. Amma sa'aa 9:30tti dirree xayyaaraa dhaquun narra jira ture. Dhiiseen as dhufe wallaah. Amma mucaan naa dawwalee ganamumatti isinii kunnaa maal goona ree je'e. Muhaadaraa biraatu kuunnoo limmuun jira. Ka bor ganama sa'aa 2 jalqabamu. Yoo Rabbi jedhe ganama isinin dhaqqabaa je'een tikeeta gubee as dhufe. Maaliifi walgahii kana qiimaa qaba. Fuula keessan arguu kanaaf tokkummaa kanatu waan guddaa. Amaanaa tana daraa isinittin ergadha, isinittin kennadha. Amaanaan kiyya sadii. Tokko ka amma himadhe amaanaa Qur'aanaa fi sunnaa kana Rabbi nu kenne meeshaa gurguddaa adduniyaatti nu qanansiisee aakhiraatti firdawsiin nu ga'u amaanaa naa qabadha. Taraktukum alal mahajjatil baydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziigu anhaa illaa haalik wasiyyuma rasuulaati waan biraa miti. Khuxbaa dheeraa wayii godhaniiti boo'anii boochisan. Jennaan tokko colleen namaa gorsi arraa ka dhaammannaa fakkaattii malli maalii je'een. Ee dhugaa dhaammannaadhaa je'an. Laakiin na dhabdanus waan jajjabaa laman isin bira kaadhee deemaa jira. Karaa halkan isaa guyyaa fakkaatu kitaabullaahi wa sunnatii. Qur'aana Rabbiitiif sunnaa kiyya. Tokko waan jedhe itti gaafatamaa gara Israa'elii kana walgahii jabaa wayii keessatti. Isin ummata Islaamaatiif Islaamummaa balleessuu hin dandeessanu haga waa lama gootanitti je. Maali jennaan haga shabaab isaaniitiif shamarran isaanii Qur'aana irraa fageessitanii akkasuma ammallee hijaabaa fi shari'aatti hojjechuu masjida haga onsitanitti hin dandeessanu jara kanaa jeen. Maaliifii jedhaniin. Kitaabni isaanii aybii keenyaa miti ka abbaa keenyaatuyyuu waan Muusaadhaa wajjin taane nu himaa jira jeen. Ummata aybii tee sirtii sirrii kee iccitii kee beeku aduwwummaa isaa akkamitti dandeessaa jeeni bar. Nu waa akkas jabaannee wanni hin goone tokkos harka baasee isaan keessaa maal jee Guddoon sodaatinaa jee. Anaa of isinii qabaa jedhe. Maal harkaa nuu qabda ati immoo je'an. Akka jarri juma'aatti salaatu agartanii jeen. Israa'ilii bar. Ee masjida guutanii karaa cufanii salaatanii jee. Subii hoo jeen. Nooma sadii wayiifaati jee. Maal subiin waajibaa miti jee. Jum'aanis waajibumaa miti jee. Waajiba nama wal qixxeeffachuu hin dandeenye sodaattan isin jeen. Gaafti isin isaan sodaattan gaafa isaan salaata subii masjiida guutanii akka juma'aatti salaatan sodaadhaa jeen guuttataniiru waan ta'eef. Assalaamu alaikum. Allahu Akbar Ustaaza keenyaan ulfaadhaa galatoomaa nuuf bulaa nuuf turaa isaaniin jecha egaa kun sagantaa barii tokkoffaadha mata duree dharraa jedhuun ulamaa'onni keenya ustaazonni keenya hawaasni keenya kan magaalaa tokko keessa jiru garuu akka barbaadametti kan wal hin argin dharraa yookaa hawwii jennee moggaasne bariin tokko lama jedhee inshallah Finfinnee keessa akka itti fufu ta'a ustaazota keenya qaqqaalii gaggaarii kan akkasuma kophaattis teessisanii nu gorsaa turan hunduma keessaniinuu ulfaadhaa jecha. Ummaan keenya yoom ibsama? Hanga yoomii jibbaan faarfama?